Maanguddoo asbaanii nu eebbisaniin galatoomaa isiniin jenna amilee naa kennaa gammallee. Haasawaa gabaabaa dhimma warra eebbifameenis kan wal qabatu dhimma uummata naannoo kanaa bu'aa bahii hedduu keessan wajjin darbeetiinis kan wal qabatu jaala abbaa qalaadiitiin iddoo kanatti isiniif dhiyaataa kabajaadhaan abbaa qalaadii gara waltajjiitti dhiyaatanii. Kabajamtoota qondaaltota bilisummaa Oromoo sadarkaa garaagaraa jettan kabajamtoota miseensa waraana bilisummaa Oromoo kabajamtoota qeerroof qarritti kabajamtoota uummata naannoo kanaaf akkasumas jiraattoota naannoo kanaa fi keessummoota keenya hundumaan baga nagaan dhuftan jechuun barbaada. Sirna eebba waraana bilisummaa Oromoo mooraa Jibaa sababeeffachuun baga nagaan dhuftan yogguun jedhu kabajaaf jaala guddaanii anaa dhufuun jedha. Dabalees maqaa koof maqaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Giddu-galeessaan nageenya koo nageenya keenya dhaamuun barbaada. Galatoomaa baga nagaan dhuftan. Akkuma beekamu jaarmiyaan keenya waggoota hedduun dura waggootawwan qaalii Oromoo kana cuuccaaf dhiittaan sirna garboonfataa irra ture garbummaa jala ta'anii kaayyoof akeeka seera qulqulluu waboo hanga ammaatti dimokiraasiin addunyaatti hin dorgomuu hin dandeenye dhiiga isaanii qulqulluu lolaasuun laphee labata Oromoo keessatti taasisanii darbanii jiru. Sirna sadarkaa dimokiraasiin waboo yeroo ammaa irra ga'ee jiru qaama biyya bulchuuf jiruuf yaaddoo ammoo uummata keenyaaf gammachuu daangaan ta'an uumee jira. Har'a akeekni qabsoo mooraa bilisummaa Oromoo har'a akeekni qabsoo mooraa bilisummaa Oromoo kan jaarmiyaa uummatni Oromoo akka lubbuu isaatti jaallatu wabootiin talgamuun falmaadhaa kan inni jiru fedhiif hawwii namoota muraasa guutuu adeemaa jiru tun ta'an garbummaa qolee saba isaarraa rarreerraa buusuufidha. Sabni keenyas akka sabaatti kaayyoof akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irraa barbaadu kaffalee kaayyoof akeeka waboo jalatti qabatamaatti dhiiroon imala qabsoo waraana bilisummaa Oromoo milkeessuu irratti argama. Carraa kanaan jiraattoota uummata naannoo kanaa argamtan galateeffachuun barbaada. Galanni keessan bilisummaa baraan dheebochaa turtan argadhaa isiniin jechuun barbaada. Adeemsa ijibbaataa haala ulfaataa keessa kuttanii galaana guddisa nuuf ta'uudhaan da'oo beelaaf eebuu keenya taatanii gidiraa isin nuufaan amnamattan sun seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti isin galateeffachiisaa galatoomaa isin jechuun barbaada. Qeerroof qarree bilisummaa Oromoo milkaa'ina guyyaa har'aa kanaaf faayaa humna keessanii waan taataniif galanni isiniif mala. Qeerroon bilisummaa Oromoo wabii handhuura qabsoo bilisummaa Oromoo ta'uu keessan qabatamaatti addunyaatti agarsiisanii jiru. Dhiiga keessan ijoollummaa qabsoo bilisummaa Oromoo cobsuun gabbachuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti geeleen caabaatanii jirtu galatooma. Har'as qabsoon bilisummaa Oromoo galfata isinitti kennaa jirti. Har'as qabsoon bilisummaa Oromoo galfata guddaa isinitti kennaa jirti. Amma Oromoof Oromiyaan walummaa bilisummaa ishee gonfatutti ifaajii keessan har'a akkuma kaleessa daran waan barbaachisu qabsoo eegaltan jabeessaa jechuun barbaada. Akkasumas leenjistoonni waraana bilisummaa Oromoo qeerroowwan akka xiyyaa balali'an leenjisuun har'a eebbaaf geessisaniitu uummata Oromoo bira oolmaa qabeenya addunyaa kan bituu hin dandeenye tuultanii akka jirtan quba qabaadha. Seenaanis hojii boonsaa isin akka dalagdan galmee irratti qalama warqeen tarree goototaatti hayyoota qaqqabii gidduu lamaanitti katabdee dhalootaaf ol keessa. Mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo itichuu keessatti isin adda dureedha galanni keessan bilisummaa ta'uunis niin jedhu.
miseensonni waraana bilisummaa Oromoo mooraa leenjii keessatti argamtan milkaa'ina faaya sagantaa kanaa ta'uun jalqabarraa kaasee hanga guyyaa eebba kanaatti shoora isin taphattan daran olaanaadha. Dirqama baatanii cinatti guyyaa eebba miseensa aaraa kanaan miseensa aaraa waraana bilisummaa Oromoo bareechuuf olii gadi fiiguun haala kan mijeessitan hundi galata seenaa waraana bilisummaa Oromoo irraa qabdu galata argadhaa jechuun barbaada. Miseensonni waardiyyaarra turtan nuffii tokko malee dadhabee utuu hin je'in beelee utuu hin je'in aduun natti beetuu hin je'in dandeessanii guyyaa kana waan geessaniif isinis galata guddaa ni malaa jechuudha. Akkasuma waraanni bilisummaa Oromoo dirqama adda addaa fudhatanii wanta kana miidhagsuuf walii gad fiigaa turtees galata argadhaa jechuun barbaada. Leenjiin kun haala miidhagaa milkaa'inaan xumuramuu qofa utuu hin taane jalqabaa yaada leenjichaa irraa kaasuun mooraa leenjii waraana bilisummaa Oromoo keessatti wal dhaga'uuf waliif abbamuun waliin mari'achuun wal qajeelchuun jaallanni waliin hojjechaa turre lafee dugda sagantaa kanaa cichoomni murannoo keessan daboonseeraa galata argadhaan jedha. Walumaa galatti eebbifamtoota keessummoota qeerroo bilisummaa Oromoo kan hin jechuu barbaadu uummanni keenya golawwan dachee Oromiyaa keessatti garbummaa xumura gochuuf adeemaa jira. Akka laayyootti kan ilaalamu miti. Uummanni keenya dadhabee beelee dheebodhu utuu hin je'in nuffii tokko malee galgalaaf ganama waraana isaa akka qaroo ija isaatti kunuunfachuuf faana dhaabbachaa ture ammas irra deebi'ee galata argadhaan jedha. Har'a impaayerri Itoophiyaa raafamaa hawaasaaf dinagdee siyaasa amaan butamtee jirti. Sirni abbaa irree kan siyaasni warra abiisni akkatti tortore siyaasa ofii tolfachuuf jecha nagaa guutummaa biyyattii dhorkee gooluutti argama. Waraanni keenya siyaasa tortora ajaan isaa uummata biyyattii goolaa jiru kana hundeen urgufachiisuuf gogsuun fardiidha. Nuti akka jaarmiyaa qeerroof qarree akkasumas uummata qabannee walabummaa bilisummaa Oromoof Oromiyaa mirkaneessuuf malee Itoophiyaa kufte gangalchuun lubbuu toruuf miti. Har'a woboon adeemsa ajaa'ibaarra jira. Kana booda humni dandeessa dhaabu hin jiru. Kanaaf uummanni keenyas ta'e qeerroof qarreen bilisummaa Oromoo akkuma kanaan duraa baran waraana isaaf jedhee ganna beelaan boon ammoo dheebuun waadamee isa jiraachisaa jiru kana cina dhaabbachuun ammayyummaadha. Eebbifamtoota har'aaf dhaamsan dhaan barbaadu kaleessa qeerroo yerootu qeerrummaa keessanii dirqama Oromummaa harka keessan duwwaa amlee guutuun baachaa turtan. Har'a immoo mooraa woboo seentanii ogummaaf goomummaa argattan dirqama lammummaa amlee guutuun baachuuf irbuu yookaan amaanaa saba ofii fuutanii obsaaf murannoof kutannoon akka galmaan geessan abdii saba keessanii isinirraa qabu akka milkeessan isiniif dhaama. Dhumarratti eebbifamtoota guyyaadhaan baga geessan akkasuma uummati keenya immoo baga gammaddan baga waliin gammannee galatoomaa ulfaadha. Ayyee tartiib sagantaa keenyaa akkuma itti fufeetti jira amma nama as keessa deebaan isin bohaartu jira.